Okkata'uu halaal itti fidi. Ayyumaa jasadin nubita ala alharaami fannaaru awlaa bihi. Qaamnummaan fedhe kan hin agarre biqile yoo guddate haraamiin guddate ibiddaa itti aanaa jee. Tanaaf haraamii sirraa eeguu. Raabiyaan akki jette abbaadhaan, yaa abbaa kiyya, hogguu dalagaa deemtu, hogguu bobbaatu haraam nurraa eegi jetteen. Ama 6 umriin siidha. فإننا نستطيع أن نصبر على جوع الدنيا، nuti beela addunyaatti obsuu ni dandeenya abbaa، ولكن لا نستطيع أن نصبر على عذاب الله يوم القيامة، عذاب guyyaa qiyaamaatti obsuu hin dandeenyu. Raabi'aa ama 6. Abbaa, waan nyaanfinnu kana halaal nuu fidii jetteen. Ijoollee tee qajeelchuu, ijoollee tee gaagura quraanaa akka ta'u, qomti isaanii iimaanni qomatti akka galu yoo feete, akkasitti haraam irraa eeguu qabdaa jechuudha. Ibnu Hajar al-Asqalaaniin darasaa qaariyaa nyaachuun turre dura hogguu ilmii qara'u. Ibnu Hajar qaariyaa taa'ee ganda qaariyaa irraa qonqoo hin nyaatu. Maaliif hin nyaanne jennaan, gandi kun eessaa maallaqa fidaa hin beekaa yan. Gaara dhaqee qoraan guuree, akkasitti yeroo boqonnaa qabu gaara dhaqee qoraan guuree, qoraan san gurguratee qonqoo nyaachuu ture jechuudha. Maaliif jennaan, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islaam. Se'aa dhiiroo, nama Rabbiin qoma isaa islaamummaaf bane, inni kunii fi namni sifaatan hin qabne tokko ni tahaa jaa Rabbiin. Akkamitti qomatiyya ilmii irraa banaa jaa Rabbiin yoon haraam nyaadhe. Tanaafiin ani gandi qaariyaa kun maallaqa bakka irraa fidu hin beeku. Tanaafiin gaara dhaqadhaa jechuu ture jechuudha. Hangas takka ijoollee teessan eeguu qabdan. Akkanuma waa qidaa waa mallis ijoollee haraam nyaachisaa. Ifii galgala gizee mirqaantee bismillaa irraanfachaa, karaa adda addaatiin ijoollee tana tiisuu qaba. Ijoollee itti yaadda'u laalaa, eenyu maqaan isaa? Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim Rabbiin ilma akkam kenneef? Reefu ilma akkam kenneef? Reefu Isaaq dubbanneemi. Ismaa'il kenneef dura. Dura maal kenneef? Ismaa'iil kenneef Ismaa'iil. Ismaa'iil Haajaraa dhale. Ismaa'iil kenneef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma ajaa'ibaa kana kenneef. Ka akkam jedhu, yaa abati inni ra'aytu fil manaami anni, yaa bunayya, yaa ilma kiyya, inni ra'aytu fil manaami anni azbahuka. Yaa ilma kiyya, manaamaanii anaa si qalu arkee jennaan, qaala yaa abati if'al maa tu'mar. Laal, manaama san dalagin jenneen, if'al maa tu'mar, waan ajajamte dalagii ni beeka. Al-anbiyaa'u izaa naamu laa tanaamu quluubuhum. Anbiyaan hogguu rafte qalbiin isaanii raftu, ijaan rafa malee. Manaamni ambiyaadhaa wahyii akka ta'e ni beeka mucaan kun. Mana eenyu guddachuu jira? Mana ambiyaa guddachuu jira bara. Tanaafi yaa abati if'al, manaama san dalagin jenneen. Maal jeen? Yaa abati if'al maa tu'mar. Hangan takka beeka laal faxinummaa, abbaan kiyya ni ajajamee, abbaa kiyya sookkeetaa hudduu duubaatti jira, Rabbi isa ajaje jechuun beeka jechuudha. Faxinummaa isaa, yaa abatii. Abbaan bar waan akkanaatiin dalagan jenneeni bar. Akki jee manaamaan arkee, manaamaanin anaa si qalu jira arkee gizee jiru, deebisaan mucaa kanaa maal ta'uu qaba? Manaama san hojitti hiikii jechuun qaba usra. Manaaman jenne, if almaa tu'umar jeen. Ni ajajamte. Yaa abbaa, abbaan ilmoo qalu ni yaada. Ni yaaduu haa. Laakiin abbaan ilmoodhaan siin qalajee ilmoo baafachuun kun dubbii jabduu jira jechuu isaa galee ba'a. Hayyee, abbaan kiyyaa waa akkan na daffaree qalinsa, waa'ee qalinsaa natti hin himu. Garuu abbaan kiyya ni dirqamee jechuu isaa galee mee ilaalme. Hangam takka laal, hangam takka. Malee abbaan ilmoo qaluu dhiisiiti, ilmoo gufachuu qoreen jiruudhaan ni qudha abbaan. Mucaa kee irraa makiinaan takka duuba, makiinaan takka maal kam gooti? Afaan kee qottoodhaa kan itti haa godhu usurra. Mucaa kiyya makiinaa maal haasawaa ufitu sitti ni abbaan kee. Amma gurbaa tokko dhufanii, abbaa mucaan kee barra hii maal ta'e duba? Lakkii, waa takka hin jenne abbaa balu. Dubaree hoo bar baajaaj takka duba, baajaaj takka kam? Afaan kee qottoo dhokaadha itti haa godhu. Dafee si dura baha. Akkasami malee hanga ati waan akkanaa himtullee sitti hin dhiisu. Ifiif ni dubbataa abbaa waan akkanaa. Namattuu hin dhiisu ifiif ni dubbata. Moo isin hin galle afaan kiyya kun? Duuba abbaa waan akkanaa ilmoodharra fiduun maal jechuudha? Dubbuma jabaatte moo kam? Akkas ta'uu taam akkas ta'uudhaan mucaa kanaa gale jechuudha. Cima moo cimaa mucaan kun? Sanuu ajajee abbaadhaan akkiyya yaa abbaa kiyya jeen. If'al maa tu'mar. Waan ajajamte dalagii. Maal jechuudha jecha? In kaana hunaaka shay'un ashaddu min al-mawti faf'al jechuudha. Hiika afaan arabaa du'aa oliihu na qaluu oluu yoo si ajajan waan biroo ta dhoysite narraa yoo qabaattellee dalagii jechuu isaati bar. If'al maa tu'mar jechuun san wooma ajajamte cufa godhi jechuun garii na himee garii na dhoysee abbaa kiyyaa na jaalata. Tanaafuu ta ajajamte cufa dalagii jechuun maal jechuudha? Du'aa olillee waan biroo rabbii yoo si ajaje narra dalagii jechuudha. Gartee abbaa fi ilmoon akka muttafaqun alayhi jaan. Ilma akkanaa kanneef rabbiin. Mucaa tokko ka baatirii taphatu jechuudhaa miti. Ka qorqee taphatu jechuudhaa miti. Dila kana sanuu maal jee yaa abbaa kiyya hogguu na qaltu asiin na qaliya. Gaddana deebisii na qalii. Huccuu tiyee qabadhu akka dhiini sirra hin buune. Huccuu tee dhiini akka sirra hin buune qabadhu. Aayyoon tiyya booda dhiiga kana agartee boochi. Huyu dhiinis hin tuqin. Aayyoo tiyya irra salaamtaa narraa qare. Abli akka gaarii qare akka hoggu takka narraa buuftu. Nama waa qalu wanni qalamtu san gorsitu takkaa dhageessee ati. Hoolaa fi re'een qalle isin lukkuu osuma utaaltuu osuma dhidhiitattuu dirqiin qaltanii si gorsitii takkaa akka na qali isin jettee. Akkana na godhi akkana na godhi takkaa isin jettee humnumaan laqaaqxee lafa qabdee dhukkee irraa kaafte malee. Laal gaala laal laal namticha qalamuu deemu ka qaluu deemu kana ka gorsu. Akkana na godhi akkan na gad deebisi asiin na qali huccuu ofirraa qabi akkan na qalii ka je'uun ni jira addunyaarra. Ilaa hanga falammaa tallahu liljabiin hoggumaa mataan gaggaragalche. Abbaa fi falammaa aslamaa hogguma abbaa fi ilmoodhaan ajaja kiyya jala butaman watallahu liljabiin mataadhaan gaggaragalche dhafooraan asiin akka garagalche wanaadeynaahu itti lallabne jee yaa Ibraahim yaa Ibro qad saddaqta ru'ya manaama san hujitti hiiktee ofirraa dhiisii an qalinsa mucaa keetiin feene Ani ajaja kiyyaan guutamuu fadhe naa guutte ajaja kiyyaa mucaa kee hin barbaanne ajaja kiyyaan fadhe naa guutte ofirraa dhiisi jeen. Rabbiin duraanuu ajaja isaa guutamuu barbaade malee mucaaf deema. Mucaa kana sirraa qalee si boochisee maal godhaaf Rabbi? Laakiin an ajaja kiyyaan fadhaa naa guutte ajaja kiyya naa guutte ofirraa dhiisi jeen. Akkasi fatanaa dabre. Fatanaa dabre silaa guyyaa san Ismaa'il qalame huliigaa mana tokko keessaa guyyaa Arafaa nama qaluun Akka daddarasaa koofiyaa kaayyate kun ni nafuu beeka. Eekaa nama gaggaarii ka xabiyaa qabu jedhanii bara. Akkasiimi ka xiqqosho quraana beeku. Baga wafadeynaahu bizibihin aziim jee hoolaa tokko bakka bu'ee bara. Hoolaa amata 40 jannata keessa dheedee bakka bu'ee jee. Akkasin rabbiin Hoolaa nurraa bakka buuse malee silaa namuu gizee Arafaa ni badaa beeke sila. Arafaan geenyaan namuu ana ta'uun oolu je'ee yoo gizee Arafaan geesse namuu ulii areeda haddata firraa an iyyaala je'ee. Masgiida eeha gaafa Arafaa ja'an gaaf tokko Arafaan gizee geesse ja'an hoolaa fi re'een badan ja'an. Badanii bar hoolaa fi re'een gaara dhaqanii bar. badan jaan. Akkasitti barbaadaa oolan guyyaa hoolaa fi re'ee barbaadaa oolan. Hogguu ijibbaata godhanii dhaban firraa galan gaa galgala. Ahaa. Illeen bineensi tusii kana keessa taa'amii leencaa fi qeerrensi warra hoolaa barbaadu dhagee bar. Ahaa. Illee hoolaa hoolaan illeen riibaa seenee illeen hoolaan daggala jiraa. Warri hoolaa re'ee barbaadus hin arkanne jechuu informeeshina odeeffannoo leencifaan quba qaban. Galgala gizee aduun baatee hoolaa fi re'een mukarra ba'an jedhan. Akkasiin leencaa fi qeerrensi barbaadaa bulanii dhaban. Dhabanii wal mari'achuudhaaf muka san jala walitti qabaman. Sanii gaa isaan muka kana gubbaa jiran. Sanii hoolaa fincaantu na qabee iyyee jaan hoolaan. Laa hawoo hoolaan kun sanuma ajaa'ibaati. Mee bakka akkasii akkamii fincaan si qabaa'u? Fincaantu na qaban jenne haya ol garagalii duma keessa fincaanii jeen je. Re'een bar irraa ilii qaba. Hin agarree bara hoolaan re'ee jala deema hoo dhaabbatanii dhaabbata. Ol garagalii duma keessa fincaanii jennaan akkasi gaa ol goragalee jaan hoolaan. Niin fincaana gizee jee achii gaa gad hololaatee jaan achii gad hololaatee ammoo. Qabdu gudduma qabi jetteen jaan re'een. Guddaan ana jee leencinis qeereensinis guddaan ana jee. Akkasi ganama wal qabatanii galanii jaan guyyaan Arafaa dabre. Namni ni sila akkanuma godha akkasii akkasii baga rabbii hoolaa nurraatti fide obboleessoo xaaxaa san waan dandeenyu. Laalaa wanni inni isinii himuu fadhe. Ibraahim nabiyyii ulul azmiidha. Akkasuma akkamiti? Ulul azmii jedhanii nabiyyii shan warra murannoon jabduu warra balaan gurguddoon irra geesse warra hawaasa kana dura dhaabbatee hawaasaa wajjin cinqii guddaa arge da'awaa keessatti. Eenyu? Nuuh, Ibraahim, Muusa, Iisa nabii keenya ulul azmii jedhaniin. Ilma isaanii qaceelcheef. Qaceelcheef moo hin qaceelchineef? Nabiyyuma guddaa ulul azmii immoo ilma isaa tokko irraa jallise. Nuuh. Nuuh. Nuuh maal jee seete gizee hin agarree safiinaa ihmil fiihaa min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka illaa man sabaqa alayhi alqawl. Fi'iya dhiiraa hormaa fi dhaltuu dhiiraa dhalaa safiinarra fi'i ahlii keetis fi'e nam ahlii keetirraa ka murtiin irra dabre malee ka qixaaxni irra dabre malee eenyu baana ilma isaatii fi jaartii isaa waa'ee laata jaan takka san baana rabbiin. Ilmi isaa jaan wakaana fi ma'zilin moggaa safiinaa jira jaan ilmi isaa qaala yaa bunayya irkab ma'ana walaa takun min alkaafiriin jee jaan yaa ilma kiyya koottu nu hojii yaabbadhu safiinaa tana warra kafree irraa hin ta'in jennaanu qaala sa'aawii ilaa jabalin ani kunoo gaara san irratti hin baaya xarafa gaaraa Xarafa gaara irrattiin baha ya'simunii min almaa gaara sanittu bishaan irraa na tiisaa jennaan qaala laa asima alyawma arra namni tiisamu hin jiruu yaa min amrillaahi qixaaxa rabbitirraa namni tiifamu hin jiru illaa man rahima nama rabbiin rahmata godheef malee akkasitti fahaala beynahumul mawju fakaana ee min almughraqiin akkasitti dambaliin isaan jiddu girdoo taatee akkasi mucaan san halaakamee jee. Booda maal jee Nuuh? Yaa Rabbi inna ibnii min ahlii ilmi kiyya ahlii tiyya irraayi ahlii tiyya warra najaan siif hin baasanaan jette san sanirraayi miti ilmi kiyyaa jennaanu qaala innahu laysa min ahlika ahlii tee taniin najaa siin baasa jee baallama siin seene sanirraayi miti inni. Innahu amalun ghayru saalih. Dalagaa jalloo khayriin ta'in dalagee mucaan kee. Mucaan kee dalagaa toltuun ta'in dalagee kun ilma siin tahuu falaa tas'alnii maa laysa laka bihi ilmun waan beekomsa keessatti hin qabne nan gaafatin inni a'izuka an takuuna min aljaahiliin. Akka wallaalaa hin taaneen si gorsaa. Hin jenneeni? Mucaan isaa maal ta'e? Kana'aan kayyaanii san ni jallate jechuudha. Hanga rabbiin loluuni loluuni. Laal ilmoon bakka malee nama dhaabdu laal. Hanga inni a'izuka an takuuna min alja falaa tas'alni Eenyu eenyuun akkana jaa beektaa? Man yukhaaxabu man eenyu eenyu dubbisu jiran beektaa? Wa man yukallimu man eenyu eenyuun akkana jaani beektaa? Al-mawlaa yukhaaxibu sheekh al-anbiyaa'i Nuuhan. Bar Nuuhii bar. Jaarsa anbiyaa guddaa. Axwalul anbiyaa'i umran ka umriidhaan anbiyoota irra guddaadha. Amata 950 ka qabsaa'u. Qabsoo isaa tana wallaalee sitti hin fakkaatin Rabbiin. Amata 950 hawaasa dura dhaabbatee sababaa ilmootti Ilmoon bakka hin fakkaanne nama dhaabdi. Waan hin taane gaafate Rabbi. Inna ibnii min ahlii, mucaan kiyya ahlii tiyya tabaayilama naa seente san irraa miti jennaan, innahu laysa min ahlika. Ahlii tee tanin najaa sii baase san irraa miti. Falaa tas'alni innahu amalun ghayru saalih. Mucaan kee dalagaa toltuun ta'in dalagee, dalagaa jalloo dalagee, falaa tas'alni, nan gaafatin. Laal, eenyuun akkana jedhani beekta? Eenyu bar Rabbiitu Nabi Nuuhin akkana jedha malee eenyu jechuu danda'an namni biroo as baasne nama biroo. Waan akkanaa nan gaafatin jechuun kun sitti hin dhaga'amu ati. Beeki Rabbiin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi ilmun, waan beekumsa itti hin qabne nan gaafatin. Inni a'izuka, an sin gorsa Nuuh, an takuuna min aljaahiliin, akka wallaalaa ta'uudha si gorsaaya. Wallaalaan jaalaltii joollee jaamsitee, wallaalaan jaalaltii joollee ija beeysitee, eybii ijoollee irraa ija beeysitee, jaalaltii ijoollee eybii ijoollee irraa ija beeysitee, bakka hin fakkaannee fi bakka hin taane cufa manguddummaa seena. Mucaa kiyya jee hin jenne. Haadha abbaan jaan ilmoo dhoysanii dhoysanii bolooqa dhoysuu dadhaban jaan. Bolooqa mucaan kiyya waa takka qabu, mucaan kiyya maarree jaan duuba. Akka wallaalaa san akka hin taaneen si gorsaaya. Akkasitti ilaal, Rabbi ilmoo nama jalaa hin jallisiniti. Ilmoo tana maal barbaaddi ilmoon? Laalaa ilmoo tana. Ilmoon dura guddisuudhaaf haadha filuu fi haadha diimtuma takka yoo daalattuma takka yoo akka nama xarafaan intala takka harkisuudhaa miti. Intala diin, intala amantii qabdu tana filuu fi maaliif jennaanu, ta diin irra boruu si guddistu, jaalala Rabbii fi jaalala Rasuulaa si guddistu dura kana filtaaf. Maaliif kana filtaaf? Halammadaa manaan murteessaa. Mana inni itti guddatu. Manni jaan madarasaadha jaan. Madarasaa ilmoodhaa. Madarasaa ilmoodhaa achirraa oomishama jaan. Ijoolleen maal akkeessiti beektaa? Ijoolleen yeroo cufa haadhaa abbaa akkeessiti. Maal akkeessiti? Uffata haadhaa abbaa akkeessiti. Jecha haadhaa abbaa. Soso'iinsa haadhaa abbaa. Caleessaa fi dubbaa haasawa isaanii akkeessan. Waa cufa keessa si akkeessiti ijoolleen. Tanaaf ijoolleedhaaf qudwaa ta'uu, ijoolleedhaaf bu'uura ta'uu, hatta taayisumallee, dhaabbatallee, uffatallee, ka'insa. Hujii cufa keessa ijoolleen si akkeessiti ajaa'ibaati. Ati yoon salaanne, ijoollee teetiin salaati yoo jette si ajaa'ibdi ijoolleen. Ati yoo hin sattaranne, qaama kee hijaaba hin uffanne, ijoollee intala teetiin hijaaba uffadhu jettee sirraan fudhattu. Abada sirraan fudhattu. Sijaaraa yoo dhuyde, ijoolleedhaan sijaaraa hin dhuginaa jettee sirraan fudhatan. Mucaa tokko biyya tokko keessa wal beeyna. Eenyutu sijaaraa isin barsiisee hin jeen, isin ijoollee umrii isaanii xixiqqoodha. Haadha biddeenaa teenyaan nu barsiisee jaan, haadha biddeenaa ayyadaan nu barsiisee jaan. Akkam jennaan, ayyadaan teenya tun abbaa keenya dhokottee dhuydii jaan, sijaaraa fi shiishaa dhuydii jaan. Biyya tanaa miti. Biyya biroo jira gaafa san ijoollee sanii wajjin. Ayyadaan teenya tun sijaaraa fi shiishaa dhokottee abbaa keenya dhuydii. Duuba ayli qabdiimi akka inni gootee jaan, nuti obboleeyyan jaha. Ka isii afur, meeqa, 11mi? Ka isii xixiqqoodha, nuti jeen kan akka inni goote sijaara nu barsiiftee, nuti jeenu sijaara nu maaliif akka hin himneef, haa akka waan birootiif miti. Sharri itti yaaddee osoo hin taane, akkuma nuti abbaa keenyatti hin himneefi nu barsiiftee haa. Cufti isaanii gizee ol dhuge, cufti isaanii hin dhoysa moo hin dhoysu? Nu yaaddee jee. Ijoollee tan akkamittiin ijoolleen sun abbaa isaanii na himuun oolanii, gaafa abbaan dhagee na ariyaa manarraa beeytee, numa kana fuutee sijaaraa nu barsiifte jee. Gaw! Shiishaas gaw gootee nu barsiifte jee. Hogguu abbaan keenya hin jirre wajjuma lulluuqanna jee ayyadaa teenya san. Gartee? Akkas namni karaa adda addaatiin balaan si tuqa, musiibaan karaa adda addaatiin si tuqxi jechuudha. Tanaaf ijoolleen keessaafuu yeroo ijoollee zamanaa jira, zamana ijoolleen. Waan ati qaraasiftuu miti ka sirraa laalan. Waan ati dalaydu ka sirraa laalanii jira. Taayisuma kee, dhaabbata kee, uffata kee, jechoota lafzii ati haasoytu. Yoo haati ta afaan dheerattu taate, ta mudhii hidhattee ollaa arrabsitu taate, joolleen tanuma haffazti. Akkasii bar haati quraanaa wajji yoo addan baanees kanuma haffazti. Joollee teessan saahiba filaaf. Saahiba wa intala warra aboluu saahibi, joollee warra aboluu saahibi, deem joollee warra aboluu yaami asitti hojii taphadhaa. Joollee tee qeensa isaanii laali. Rifeensa akkatti dhawatan laali. Gurdii isaan bitatan gurdii Ayrooppaati moo gurdii Islaamaa bitatanii laali. Qeensa isaanii laaliif. Torbaanitti guyyaa tokko hojii taa'i marii hojii godhi. Joollee tee masgiida fidi walitti qabii masgiida fidi. Ka irra xiqqaatiin nu salaachisi jiin. Atis isa booda taa'i ijoollee taanis ka xiqqaadhaa si dura dhaabbatee isin haa salaachisu. Hay baaba akkamitti nutii jiru xiqqaan kun nu salaachisa. Quraana isin irra beeka haa. Rabbiitu isa achi ol dabarse anaa mitii quraana isaatu isa achi geessee. Haa haa. Illeen quraanni fuuldura nama dhiibayii. Hay baabaa quraanni mana kanatti mucaa kana if dura kuchise alattis mucaa kana if dura kuchisa ee ganaadha aalama irra ceesisuu jiraataa atumaa barsiisa keessummaan hogguu dhuftee joollee tee baaftee keessummaa joollee tee baaftee keessummaa kana wajji simachuu qabda joolleen tee si wajji simachuu qabda nagaya fayyaa dhuftee eessaa dhufte maarree jettee joollee kabajaa naamusa barsiisuu atumaa bar sii qaraa bar ijoollee sii qaraa oomisha keetii bar Sii qara filaa handaaraa 2 qaltus firaa 3 qaltus afuri qartus sumaaf qaraman ijoolleen karuma ati qartu xayyaara goblaa 2 gootee qartus ka goblaa tokkoo ka batbat jedhu sanis qootus goblaa 4 itti gootus sumaa ijoollee oomishaa beeki oomishni ijoollee atumaa beeki ijoolleen tee harka kee nyaatti harka kee eeggatti sii bitaaf sii nyaachisaa ajaja kee dafanii fuudhan. Kana malee saahiba akkeessiti ijoolleen. Saahiba filtaaf. Namni hiriyaa isaatirraa waa fudhataa beeka. Namni nama daaddaa isaatirraa waa fudhataa beeka. Nama daaddaa isaa akkaan waa irraa fudhata. Hiriyaa filuufi qabda. Hiriyaa arrajulu alaa diini khaliili. Gurbaan diin saahiba isaa irratti tahaaya. Falyanzur ahadukum man yukhaalil. Tokkoon keessan nama saahiba godhatu haa laallatu yaa. Laa tusaaxib illaa mu'minan walaa ya'kul xa'aamaka illaa taqii. Nabiin akki jee mu'mina malee hin saahibiniya. Nyaata keetillee nama Rabbi sodaatu malee hin nyaatiniya. Nama nyaatee ibaadaan itti jabaatu. Sirraa nyaatee darsii dhufee ittiin qaraa nyaata kee. Nyaatee nyaata kee ittiin jabaatee dhufee quraana qaraa. Nyaata kee nyaatee jabaatee dhufee salaata. Taqiyyi moo taqiyyi miti. Nyaanni kee bakka akkana deema godhan. Ijoollee akkana ta'uu qabdi. Ani yoo isin hin salaan yoo isin ibaadaan goon an nyaata isinitti hin kannu. Ooduuni ooduuni mucaa kee ganama subii Salaata subii fiddee masgida wajji salaatu xiqquma kana. Subii eega wajji salaatte yoo darsii jiraatte masgida keessa teessee wajji dhageeffachuu. Mucaa kee xiqqaa sanii wajji darsii dhageeffachuu. Yoo darsiin hin jiraanne qur'aana xiqqoo hanga aduun baatuu wajji teessee qara'uu. Ganama yeroodhaan fuutee kara madarasaa haa kutu. Za'aa jaha gizee inni gale dura wanni ati gaafattu zuurii salaattee. Gaafii kan kee dura. Yoo kijiba irra dhageesse mucaa kee kijiba kana ibsuufi booddee warra kijibee saaxil be booddee warra kijibe rabbi akkami qaanyeesse kijibni booddeen isaa akka hawaasa keessa nama xiqqeessu addunyaa akhiran nama sablisu. Mucaan kun yoo nama hamatu ta'e hamni haraamii yaa ilma kiyya waa hamachuun haraamii maqaa namaan kayni. Ijoollee madarsaa hojii qaraatu yoo hamate, saahibban isaa ka gandaa yoo hamate, haraamii jettee itti himuu dandeessa. Akkanatti oomisha bareedaa madabaaf ta'u, madaba diiniif haa ta'u, madaba diiniif haa ta'u, ijoollee islaama irraa ulaa cuftu, ijoollee islaamaaf dalaytu. Ijoollee addunyaa fi akhiratti islaamummaa dakaka tana keessaa baaftu. Hallayyaa amma islaamummaan keessa jiru kan. Hallayyaa keessa jirraa bara bawwaa nama hallayyaa lallabu nuti kun amma. Tanaafuu nama nu feesise ijoollee oomisha bareedaadha nu feesisa. Oomisha bareedaa kana oomisha kana qaree tolchee as baasu eenyu? Sadarkaa duratti haadhaa fi abbaa. Al-ummu madrasa keessaafuu haati al-ummu madrasa. In a'adattahaa Ibraahim akkana jee, Ibraahim jedhaniin shaa'irri kije, al-ummu madrasa, haati ilm madrasaadha. In a'adattahaa, yoo haadha qopheessite, a'adatta shi'ban xiibal a'raaqi, hawaasa firii qabu qopheessite jaamaya. Namni dhalaa qopheesse, diiniin dhalaa oomishe, dhalaa oomishe hin jaamu. Maal oomishe jaamu? Hawaasa oomishe jaamu. Gurbaa tokko yoo oomishte, amma gurbaa tokko diinirra yoo guddifte, gurbuma tokkichaa san guddiftee jaamu. Dhalaa diinirra yoo guddifte, yoo dhalaa takka, hawaasa kana guutuu diinirra guddifte jechuudha. Dhalaa takka walqixaa miti bar. Fitinaan bar ta dhalaan fidduu jabduudhaan beektani. Dhalaan takka yoo jallatte, dhalaa ganda kanaa cufanii jallifti, hin beektu ati. Dhalaan takka yoo jallatte, dardara ganda kanaa cufanii macheessiti, hin beektu ati. Borus habroo uffattee, iftaan akka rifeensa dhawattee, iftaan taan akka dhawattee, aboo Bakar, ani irraa fixadhe, ati irraa fixadhu waliin jaan. Akkasii bara. Takkittiin ganda kana hin dandamachiiftuun sin jee, dhalaa jechuun sabaa ta'e. Akkasuma dhalaan takkitti yoo qaceeltee ilmaan 10 dhaltu san si galeetiira, saahibban dhalaa dhaasisan, ganda isii afooshaa walii qabdu san cufa dandamachiisuu dandeessi jechuudha. Tanaaf dhalaa hadaraa hedduu, gama dhalaa kanaan diinni qaawni nu seenaa jira, gama dhalaa kanaan hulaa nu banamaa jira. Dhalaa sa'aa 3 booda galtu maa cal jettan irraa? Ni sodaattanii ilmootee sanii nyaachiftanii dhuydanii irraa sodaattanii. Namni garii if ajjeeftii jaa. Haa if ajjeeftu. Jiraattee maqaa si arrabsiisurra. Jiraachee hawaasa kanaa hin agarree balleessuurra. Haa duutu, maal abbaasiidha. Haa duutu, maal abbaasiidha. Micayyoon tiyya asuma akka feetee na haa taatee na haa jiraattu. Isitti yoon dubbadhe haada fudhatanii haadha abbaa as bokka'an. Gaazanii irraa afuriin bitanii haadha abbaa as bokka'an. Anniin bitaafuu sila. Maaliif akkanatti hanoo? Jaalala haadha abbaa kanarra dhaabbatanii maaliif akkana godhan miskinticha? Maaliif akkana godhan? Maali? Narraa deemtiya, yoo namatti dubbadhe narraa deemtiya. Akkuma feete baddee, sa'aa feete galtee, ka feete asuma haasofsistee, asuma na haa jiraattu yaa. Ijuma kiyya dura naa deddeemtu yaa, badiis dalaydee. Haadha abbaan sadarkaa kana jiran sodaattee, ijoollee sodaatanii. Abbaan dardara isaa sodaatee asumatti barcaa fidanii mana isaa kana alaa gaddil basar indaalaayyee himetu, abbaan gizee wisaa fudhatee deema, akka deema kunu. Alaa gaddil basar indaalaayyee mamaa jettanii afaan keenyatti. Afaan sanarraa hime kan beeku afaan magaalaa kana. Alaa gaddil basar jedhaniin akka naman arkini. Mee maama tokko dhufne har'a jaa. Ni beekaa bar, ni sodaatee bar abbaan. Maammad mica yoo jees keessa jira, akka naman arkine kana godhata abbaan. Maaliif ni beektaa? Narraa iffannisa jeeti. Yoon amma dubbadhe summii narraa dhuga jeeti. Waan birootii miti. Ilaa sadarkaa kana. Aboo, Rabbi waa isin hin dhiisu yaa kiyyaa obboleessoo. Jaalala isaanii kanarra dhaabbattanii garaa isaanii agartanii akkana gootan. Mana isaattuu fayyadamuu hin qabdu sila, ama 18 taate irraa deemuu qabda sila. Ilaa hanga ama 18 si nyaachisuu qaba bar. Ama 18 shaanxaa kee fudhattee deemuu qabda sila. Ama 18 fiitti dhuftee mas ba'aa irratti taata. Ama 18 ol baru dirqama isaatii miti bar. Dirqama isaatii miti.